أنا ويا سدي قوتون جل جريسا خنا في ياموفو. هدو غلطومي والله هدو غلطومي أنا ويا سدين كانوا تليفون أو سجلا كاسو تنتوري والله أنا كتافو ديم تاو جريني سوزولا توري لكن أكن اتيادي متي يرو لا نوتشير nama nageenya barbaadu ta'uu isaatiin isa arge wallaan ga'uunaatti namanneen ture hanga reefuu xiqqashoo wajji gattee nuti hanga telefoonaan walitti hin dhumnetti amanuun turreen har'a yeroo laalu nama nageenya barbaaduudha nama maqaa isaatiin daldaluu jira. Ashama harka fuuna kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirtanii dhabamnee turre asirraa deebinemma har'a maaliin deebitanii yoo jettan dhugaa guyyaa shammooja aniin viidiyoo takka isiniin marin maaliifin dhabame yoo jettan miidiyooma kanarrattu as ba'uun jibbe wannin jibbeef maali nam gara hundaa mujrima na godhan anammoo mujrimummaa saniin qabu sooshaal miidiyuma kanarraa hunda jibbisiisaniyyuu mujrimummaa miti bakki dubbiin jirtu immoo namni wal dhabe tokko namni wal dhabuun ni jirti abbaa fedheus ta'e jennaan namni wal dhaba. ما سلام أدروه أردفتوتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردفتوتا في دعوتوتا كينيا جرجتو سنجتشا بكجرتنتي نجني كينيا سنهاركمو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجتو خبيرتوتا في أردفتوتا خينيا هم تقيسانو جرقون ورد الجانة. يوتنا نبى نجاج دوران بنيتي رفنا ونورا ومالين رفتني يشون كسينو لهم. كان رفنا ورمان برا. إيه الرمالين ولد الجانة. namni viidiyoon tun ol ta'isi dhuga namni wal dhabuun ni jira wal dhabbiidhaanis wal jala hafuu dinnenaa fi duniyaa fi abdiis haa ta'u garuu warra keenya kana ajandaa godhatee keenya kanaa wal qabsiisee anaa kana akkana hamaa qilleessa gubbaa godhee gartee akkaan waan namoota kana guutuudhaan miidhaan raggeessuutti xiiqii godhatanii sooshaal miidiyaa kana gubbaa lallaban. akkasii miti dubbiin an ammoo wanni hin dhabame bosoo kana daranuu ta'in namoonni tokkos gara keessaatiin namni beekaa dubbaan fedhe namni konnektii magaalaa takka keessatti dubbaa fedhe nama wajji baay'inaan jiraata nama wajjin namni kun isaanitti anatti ilaala anatti mataa qabate isaan kana miidhu baay'ee jira kanatti hirkatee miidhuu barbaadus baay'ee jira. kanatti hirkatee miidhu jirullee jira kanaafu ani waan kanarraayin walirratti chilaalee maaliif ani nama mujrima osoo jaanii ija biraatiin na laalaniiti kasilaa qooqaadha ka isaan firraaniine isaan miidhaa jira ani fiifu waan kanatti yaanne beekadha fiifutti yaannen eegumaan irra dhufeeni farke malee kanaan na dhabamsiise guyyaa shan guutuu sanirraayin itti yaadee if duuba deebi'ee maaliif kana durallee dhiifama jedheetiin tiyyasan hin mul'anne garuu taa abdiitiif tanuma duniyaatiin mul'atee malee kabajamtootaa fi hordoftoota hiyya sababaa aaritii abdii aareen na aarseen karaa jallinaa irra deebi'ee namnichumaan na quba qaba jechuu hiyya amma yoon kee lafaa kee dhiifama jedhees namni na amanu hin jiru us kijiba mujrima jechuu malee no. sanii miti namni dhuga nama kaleessa dhiifama siin jee arrawaa isaa gaarii ture arra bakka biraa gartee dhiifama jee ammaas deebi'ee akka nama hancafa lafatti fee lafaa irraa beektaate dubbiin hangaan fedhe dhiifama jiru silaa dhugaanan seetanii yoon dhiifamaan godhee fi jee garuu immoo kana booda dhiifama hiyyaa fi kasaanii hojiidhaaniin isin garsiisa qaamaan bira dhaqee kanaafiin kunoo seefuun kun isaanii wajjiin viidiyoo dalaga bas dubbiin tummataana nyaatteetiin akkamiin dhiiroo akkamiiniin isaan kana if amansiisaa akkuma kabajamtootaa fi hordoftoota keenya isinuu jettanii isaanis nana manan akkuma isinuu ati namaa miti nama garuu dogoggoreefumaa uumee abdiis waan sana daleessisee kana namni nan amannees na godhe haareetti lolanna kaasee jechuukooti kanaafiin seefuu kanaan aboo mee akkamii dubbiin tun na dhibdee yaawanii kunis nama jiraachuu fadhu wal dhabbii duniyaatii fi abdii tana jibbeetiin jira mee yoo dandeesse kootu waliin nu fayyisii yaawoo jeetiin arra kunoo guyyaa 3 guutuun telefoonaan Usmaan dubbisu arra na dhufe isaatu wali konnektii qaban yaanii isaatu wali jaboodha
saniifin namnis ni amanan isa kana fiyyaa Nama sana ofirraaf dhaabuudhaaf har'a miidiyaa irratti waliin ol baane. dhuga. Wanni nageenya caalu hin jiru. Nageenya jechuun nama nageenya caalu hin jiru. Ilmaan Oromoo keessaafu ilmaan Oromoo jibduutti wanni nageenya caalu hin jiru. An lubbuu kiyya irratti har'a murteesseetiin dhufe ani. Anna qaxafuu deemteseetiin har'a ifa murteessee. Bakka sanii deemeetiin jiraan bakka sanii hin jiru. If kenneetiin dhufe har'a. Anis an akka bareedaan nageenyuma duniyaatiif nageenyuma abdiitiif jecha har'a ofirratti murteessee dhufe yeroon dhufu laakiin akkanitti yaade sanii micciirri yeroo ilaalu inshallah rabbi si qajeelchuun mala namni qajeelle hin jiru yoo duraan illee jallallee qabaate namni guyyaa keessaa ni qajeela. Bas maal beekta ani immoo ogguuniifis fissiyaamusan ati guyyaa duraallee barati awwaan sibiraa boo ati eenyunaan jettee telefoonaa hundarra cuftee deddeebii keessan si amansiise malee eega seefuullee amma caalaan oggusi dubbisu boo seefuudhaan seefuu miti jetteen caalaan guyyaa si dubbisu sani ani mee yoo boona sodaate atis gaana mana jala jiru tokko si jalaa kaasuun oolu jeeti inni sirratti dawwale isaa hojjaasu itti guyyaa dura eegas boodaan haareetti guyyaa narratti atis cuftee haareetti gaa fayyaa kana naaf barbaadeemi akkas ta'uudhaanii fissiyaame beektaa garuu namoonni tokko fuuluma kiyya faana laalanii namni nama badaadha jaan maalimmoo maqaa keetiinuu amma fakkeenyaaf nama meeqa irratti rakkoodhaan gahu jiran kaan siirii godhaa garmalee ati siirii godhuu osoo hin taane hangan laalee si argetti waan amma abduma kana amma viidiyoo abdii mammaru jiran ni ilaale baraan viidiyoo isin maru jirtan ni ilaala akkaataa isin itti isarraa martaniif kan itti jiru laaleetiin wanumaan fissiyaameefu maali beektaa namanatti irkatee waan san dalagu jiru jira. Osoo deemuutiin irra dhaabbatan amma abdii kana duniyaa viidiyoo tana siifin mara amma asoo kana siifin haasawa dhaggeeffadhu ani dhiifama godheetiin jira dhiifama naa godheatilleen rabbi siifa dhiisu wallahi ono seefuullee fiyyaameetiin jira wannummaan dhiifama caalu maaltu jira addunyaa kanarraa qaamaanis simbiraan dhufa akka duraanii sanii miti akka bareedatti uno mi seefuudhaas khabiraallee nan dabaladhaan nama isinii waliin na araarsu maaliif yaa'iin fadhan an nagayaan fedha duniyaa isin kanaa wajjiniin jiraachuu barbaada nagaya ta'e namoonni maqaa hiyyaan daldalu ni baay'ate waan ta'eef namoonni maqaa hiyyaan dhiibbaa isinirra geessu jiru baay'ate isin naddaatee ka isin miidhu jiru baay'ate garmalee amma duniyaa intaloo takkaa jira taa abdii kana jaallattu duniyaa mee dhaggeeffadhu ayisiima intala takkaa jira taa abdii kana jaallattu intalti suni guyyaanan isa qabesanii an akkasitti irratti hin beeyne beeytaani jechuun kaa isa kanaanis waliin beeynu waliin koonnektii hin qabnu guyyaanan isa qabesan akka nama gartee warra ollaa hiyyaa bira dhufutti dhufte intalti sun dhuftee isa kana bira ol seentee kana walleenuu haa viidiyoo gurbaa abdii sanii ilaala jeetiin dhufee maal jettee dhufte gabbaatee siin ajjeesa jeeniitiin gaa isiinis cal jette malee ni dhufte isiin hogguu dhuftu isa kana bira seente wal dubbisan walin maramaniitu wal dubbisanii bas dhiiroo maal walitti qabanii jeetiin intalti tuni maali ayyeruma sanuun shakke gurbaan hirriba keessaa osoo rafuu isii tana yaame abdii hun maali jeetiin ajaa'ibsiifadhee duniyaas ta'e isa jala deemuu akkasitti afaan maalloluu malee deemuu dhabdin agarree haafirraa deemuu jeetiin bar viidiyoo takka maree bar guyyaa isin galgala guyyuma isin fuutan san guyyuma saniin viidiyoo takka maree barani manaa'u deemee baran manaa deemetiin eessan kuti daayiriin dhaqee manaa hin deeme anaa mana jirre isa dhuftanii fuutanii adeesan isaaf akram bas ani mush dhimmarraa qabaadhe dhiiroo akkuma karaa kamiin nageenii dhufaadhaaniin kaayee akkasumatti ta'an malee duraanutti yaaduu turte nageenya kana akka malee hin jibbe rabshaa tana kanaafuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya isinillee dhiifama naa godhaa duniyaa abdi immoo intala sanillee isin garsiisa intala sanan akkama qalbiin na shakkite intalti sun balaa takka yeroo hedduu siiriin sii godhaa honnaan jechaa turte akka jarri kun qaqqabaa duniyaa tanarratti siiriin sii godhaa hottu naan jette intalti akkuma isaan waliin ta'an irratti
maaliif qaqqabaa duniyaan na qabdu tanaa jecha siriin sii godhaa honnaan jette. Isiin sun eega sogguun gaafadhu fireendii abdiiti jaan. Abdi fireenduma isaatii waatti dalagee yoo waan itti dalagan taateettu san fireenduma isaatii waatti dalagee naaf atillee bal'inaan ogguu wal agarree waan kanarraa haasoinaa intala sanillee mana isiitii fi bakka isiin galtu bakka isiin waatti dalaydu hundanaa si garsiisa. Kanaafuu kabajamtoota abdottoota kiyya isinillee dhiifama naa godhaan isiniin ja'a. Duniyaa atillee dhiifama naa godhi bal'inaan illee wal agarra kunoo seefuun manguddoo kiyya kunoo habiraatillee hin dabaladha manguddoo nama atitti amantu. Hedduu takka galatoome wallaahi kanaafuu seefuulleen akkasumaan nagee isaaniitiin barbaade jee wajjin jirra seefuu dambaanu ni beeytan yaani caalaa jechuuf maaliif seefuu bira qalbiin na jirti yaa'oo maaliif nama nagee naa buusuu deemu gurbaan kuni seefuu bira qalbiin na irti dhiifamaa hordoftoota keenya caalaalleen akkuma kiyya dhiifama barbaade jee wajjin dhufnee as baane viidiyoo irratti qaamaan walti sin fida salaam egaa kabajamtoota keenya dhiyoo tana wanni tun hedduun yaa jirte hedduu yaaddoonneeti taa'u jira dhiira waan kana kamii karaa furmaata raadiyoon bareeda anneeti kana hedduun dhoomsise mataa keenya robbashee sababa kanaatiif gahaala hedduun jeesuudhaan seefurra dawwallee akkaataa itti argannu akkaataa isaan kanaa wajjin itti fayyaa'uun maaliif jennaan wanni kun miidhaa guddaa fidu jira akkasumatti namni hedduun sababa kanaa godhatee da'oo godhate keessatti fayyadamu jira namni. Kanaafuu waan kana taateef irraa ibsirreessuun bareedaadha wanta kana inni hedduun hadeessite waan ta'eef. Nuti bar mujrimummaa qabnu qabaannati wal dhabbii nama tokkootii fi nama lamaan jidduu jiru. Namni tokko labee. Kaanii kaan oduu wal jalaa facaasee haaree godhee akka shayxaanaa tokko nama godhee viidiyoo mare yaa'oo. Waan akkanaa jira. Ammoo naan hin daldalinaan. Saniifuu wanni kanaatu hin taatu. Naan hin daldalinaan. Namarratti hirkatanii. Qilleensarra naan hin daldalinaan. Namni na barbaada kiyya qabaattan kaa wal dhabe naa fi duniyaadha naa fi abdii. Akkatti wal fayyibannu nuufi isaantu beekama booda kana booda naan hin daldalinaan. Lafarra naa kottaa lafarra naa kottaa akkanatti fuutee isin darba. Inni tokkollee sababa keenyaatiif duniyaa fi abdiillee akkan tuqamne. Sababa isaaniitiin illee nuti tuqamuu qabna. Nattillee hirkatanii abdiis miidhuun barbaada. Nuti gana abdii fi duniyaa wajjin araara uumuu fayyaa uumuu. Maaltu na yaachisee beektaa? Barbaannee bilbilaan akka jabaa harkannee qaamaan nu bira dhufee wal arginee jirra. Akkasumatti duniyaallee qaamaan walti sin fida duniyaallee abdillee. Araara buufne. Halas. Araara buufne nagee dachaana malee. Nagayaan kunoo viidiyoo duniyaa nagee viidiyoo nagayaa qofan isinii maraan kabajamtoota hordoftoota kiyya yoonii fi wulii viidiyoo akka malee naa maru nagarta wuliin ma booda dhugumattiin an ilma namaatiin ilma shayxaanaati. Miines ta'ee isaan nuugiyaa walii dhiifnee halas. Anta namiitallee dhiifama isinii godhe isinillee dhiifama naa godhu qabdan anaa isin gaafata dhiifama. Ammas akka amma dura afaaniin jettanii osoo hin taane qaamaan bira deemniti finnee isin agarsiifnu dhugaa saniin akka. Sannuu afaaniin jee sanbarnuu afaaniin jee amma akka fakkaatutti nama unoos gurbaan kun bara isaanii hojii dalagu fiyyaamnee jirra kanaafuu kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya. Ani abdiis naan miidhamuu hin danda'u. Ammoo gurbaan san akkas gurguratee akka wanti jeesan amma micciirii siriitti godhee malee maaltu jira. Akka jechuutti amma daawwattoonni koomentii ilaallee. Kun oolaa. Koomentii ilaallee. Bakka bakkarraa dhuftu. Anammaa irratti duraan sheeka yaameetiin jiraan irratti duraan sheekatti yaameetiin jiraan. Sheeka san daawwattoonni akka jiran isaatu siriitti godhee micciirumatti godhee na biraa. An intaloo dhuftee gartee bakka isaa hidhaa jiru itti mammaratte san. Fireendii isaati inni nuni beekaa. Inu amanuu hin dandeenya kun telefoonii sin jalaa kaasee akkatti fireendii isaa ta'uu na shakkisiif amma beekadhu isinirra amma sirraa san keessa isaanii hin beeku wanni na shakkisiise fireendii isaa ta'uu lafaa ka'eetu moo waliin mammarame jirri abdii guyyuma sanirraa halkan osuma rafuu isee ayyaame akkuma tokko jijjiraa'u akkasittiin baran an bara fayyaasaa kanaaf haakiman geesse jeen viidiyoo tokko keessa maree bara fayyaasaa tanarraa sodaadheetiin dhiiroo akka duraanillee dhufanii na qabanillee isuma kana narraa silaa baasanii jeetiin halli sitti dhabe boodarra manuma dhiisee birraa qamaatii deemuu eegaleen. Kanaafuu kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya namanatti hirkatee waan san dalaguu jiru jira. Waan san waliin nagee taa'anii naa fi duniyaanis waliin baafna nama abdii akkas godhaa jirus warroon ammoo narraan daldaltan never ani mujrimaa miti naa fi duniyaa fi abdii akka shaksii wal dhabne akka shaksiitti viidiyoos walirraa maruu jirra. Akkasumatti fixan. Nageenya keessan dibbee jidduu tana deemtu dhaabbata. Warri dibbeen ooftan san nageenya isaanii booda wanni dibbeen keessan illee isin duraa cabuu teessi.
Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota keenya viidiyoon qabannee isinii dhiyaannu viidiyoo nugiyaa qofa hanga viidiyootti aanu walitti deebinutti nagaan nu turaan isiniin jaa. Bye bye.